Obboleettii keenya Fatiyaa yookaan Madiinaa kaddamtuu diinal Islaam jechuudhaan ka hawaasa kanarratti beekamtu, miidiyaa Barakaa, yuutuba isaallee miidiyaa Barakaa jedheetuma barate. Yoo jala seentanii, numaatiitu wal guddisa, jala seentanii subscribe gootanii fi jala seentanii sagantaa hunda hordofuu dandeessan. Arrallee yeroonan eda yookaan kaleessa dheengadda arra deebi'uudhaan ammas kaniinan bira kutuu hin taane, ka amma sagalee keenyallee dhaggeeffatuu jiran sumayyoota akkasuma kan bilaalotaa, guyyaa har'aa kana keessatti ammas kaniinan akkuma ishee Badruun jedhe bira hin dabarre, obboleessa keenya, saahiba kiyyaa, miidiyaa Barakaati. Miidiyaa Barakaa, miidiyaa Barakaa jedhame hin jenne, maqaan isaa sun tola jedhame, miidiyaa Barakaa jedha. Jedha ammallee, miidiyaa Barakaa. Maqaa tokkitti dhaamsinan isinii dhaam. Wal dhageenyaami? Wal dhageenya? Tokkittiin ani isinii dhaamu, amartii yeroo quba jirtu hin beekamtu, yeroo illee guyyaa sirraa deemnu hin beeknu. Warra kaatimaa tole Rabbi nu haa taasisu. Inni har'a dedoo waliin nu qabee, beetal haramitti Rabbi waliin nu haa qabu. Inni har'aatiin waliin nu qabee, bismillaahi gaaddisa arshiraamaan Rabbi waliin nu haa qabu. Haajaa keessan dhokataa mul'ata. Jabaadha, of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi. Waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumurii. Har'a karoorsi, kaayyoo si dura dafii milkeessi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa dedoo uummata Madarasatul Jabbaar, keessummoota keenyaa fi kan dhiiraa, kan shamarranii, kan ijoollee, irra deebi'ee ammallee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar! Mi'a alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbiin keenya لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Yoo na galatoonfattan, waanan isinitti tola oolerra yoo na galatoonfattan, ni'imaan isinii kennerra yoo na galatoonfattan, islaaminaan isinii kennerra yoo na galatoonfattan, aafiyaan isinii kenne kanarra yoo na galatoonfattan, ni'imaa bareedduun isinii kenne kanarra yoo na galatoonfattan, لأزيدنكم ittiin isinii dabalanuun jedhe. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yoo na zaakkartan, yoo na dubbattan, isiniin dubbadha, ammoo naaf galata galchaa, adaraa natti hin kafalinaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu hawaasa keenya, an bakka kana dhufee sheekanii wajjin, sheekan adda addaatii wajjin dhufee, yeroon dhufee isin argu gammachuu addaatu nu dhagahame. Akka kiyyetti gammachuurraa waan hin haasa'u tokko illee hin qabu. Hedduu gammadeen jira. Ummanni dedoodha akkanatti baatanii ilaalcha Madrasatul Jabbaariif nu simachuu keessaniif, koreeleen as keessatti argamtaniif, sheekkan keenya, isin hundinuu nu galatoomaa. Jazaa keessan Rabbiin guddaan isinii haa kafaluun isinin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan amiiraa bakka kanarratti dura bu'aa ta'anii Madrasatul Jabbaar sossoosuudhaaf garee addaawati waddu'aa irratti hedduu tokko cinqamaatiin kan turan, nu waliin dhufanii, sheeka keenya Sheek Badruu yookaan Abu Ayyaash, hedduu tokko galatoomaan jedhaan, Rabbi jazaa haa kaffaluuf. Sheeka keenya Sheek Ismaa'il Abbaa Milkii, munshida keenya, nama as dhufuu haa baatanillee malee, qilleensa irratti waan kana shoora kana akka inni dalagamuuf hedduu tokko munshinni keenya, akkuma amma sheekni keenya Sheek Badruun jedhan, taraa sadii moo afurii ol hanga tara shanii kan irratti hirmaatanii qilleensa kana irratti sossoosanii bakka kanaan ga'anidha. Arra dhufanii nu waliin argamanii. Allahu Akbar! Rabbi jazaa guddaa haa kafaluu fi galatoomaan jechuun ni barbaada. Akkasuma sheeka keenya kaamma dubbatan Shaawwaliin, Shaawwal Abbaaboor, nama hedduu tokko asirratti sochii guddaa godhaa ture keessaa hedduu tokko Rabbiin galata guddaa haa galchuu. Jazaakallahu khayran, Rabbiin galata guddaa haa galchuufi isaaniin jechuu barbaada. Itti aansee obboleettii keenya Fatiyaa yookaan Madiinaa kaddamtuu diinal Islaam jechuudhaan. Ka hawaasa kanarratti beekamtu, obboleewwan isiidhaallee kan koree ta'anii keessatti argaman, warra asirratti shoora guddaa taphatan akka Anwaarii fi akka Taysiir, koreewwan isaanii waliin dalagan, koreewwan halkanii guyyaa hirriba dhabanii hedduu tokko asirratti cinqamaa dhufanii, bakka kanaan eega jalqabarraa kaasanii fidanii, halkan guutuu itti cinqamaa, guyyaa itti cinqamaa, dalagaa isaanii dhiisanii mana Rabbiitiif wareegan hedduu tokko galatoomaan jechuun ni barbaada. Warra akkasumaa markaza kanarratti waan kana shoora kana taphate keessaa, warra amma bakka kanan dhufin, akka ustaaza keenya bakka biroo taa'uudhaan, biyya alaa taa'uudhaan, akka Al-Ilmu Nuur, Ustaaz Abu Daawud, Ustaaz Abul Khayri, ustaazotiin maqaa hin dhayin, sheekkan garaagaraa hundi isiidhaa waliin ta'uudhaan shoora guddaa taphatanii bakka kanaan nuu ga'an, Rabbi jazaa haa kaffaluu fi galatoomaan jechuu barbaada. Guyyaa har'aa kana keessatti ammas kaniinan akkuma Shee Badruun jedhe bira hin dabarre. Obboleessa keenya, saahiba kiyyaa, Miidiyaa Barakaati. Miidiyaa Barakaa, Miidiyaa Barakaa jedhame. Hin jenne, maqaan isaa sun tola jedhame, Miidiyaa Barakaa jedha. Jedha ammallee, Miidiyaa Barakaa. Maqaan isaa yoo akka namatti tolu argitanii, akkasuma masjiddan garaagaraa fi sheekkan garaagaraa dhaqee waraabee biyya kanarratti mul'isuudhaan kan qabsaa'ee ol ka'e, shabaaba obboleessa keenya Faayiz Fadluu, Miidiyaa Barakaa guddaan galatoonfadhaa, Rabbi jazaa haa kaffaluuf. Miidiyaa Barakaa YouTube isaallee Miidiyaa Barakaa jedheetuma barate. Yoo jala seentanii, numaatiitu wal guddisa, jala seentanii subscribe gootanii fi jala seentanii sagantaa hunda hordofuu dandeessan. Arrallee yeroonan eda yookaan kaleessa dheengadda "Assalaamu alaikum, arra gaadhannee bakka akkanaa kanaa jira" hogguu jedhu, na jalan deebine. Ganamaan ati dawwallaan yeruma san silkii kaasee fiigee, faxarallee osoo hin nyaatiin dhufee, bakka akkanaa kana anaatitti abbaadha, jammara isaarraa kaasee hanga dhumaatti isinii waliin jira jedhee, ganama kanarraa taaskii qabatee dhufee nu biratti argame. Rabbiin jazaa guddaa haa galchuufin jechuu barbaada. Obboleessa keenya Miidiyaa Barakaa yookaan Faayiz Fadruu guddaa tokkoon galateeffachuu barbaada. Rabbi jazaa guddaa haa galchuuf. Eegasiifuu imaama keenya, imaama dura bu'aa keenya Sheekh Muhammad Mustafaatii fi koreewwan as keessaa, dubartoota keenya, haawan keenya, ijoollee keenya, ummata Dedoo, ummata Gabaa Sheekii, akkasitti tokkummaa keessaniin hundooftanii, wal dhageessanii, wal ijaartanii, tokkummaa keessaniin ashaaraa bareedduu dhala dhufuuf. Namni bara waa argamuun bichaan faayidaan qabu, bara waa argamuu bichaa miti, tokkummaadhaatiitu bareecha. Tokkummaa yoo jiraate waa hundaa bakkaan ga'uu danda'a. Tokkummaa keessaniin hiriirtanii bakka kana ashaaraa bareedduu arra nuuf magarsitan, hedduu nu galatoomaa, Rabbi jazaa isin haa kaffaluun isin jechuu barbaada. Anilleen akkumaan guyyaa duraa, akkuma mana dubbatan gaabaa Hureeraa jedhanii, akkumaan guyyaa duraa dhufeellee ilaalee ture. Ka'umsa isaa guyyaa nan dhufu kun hin jiru guutumatti. Kun guutumatti hin jiru. Achirraa xiqqoo si kaafame, ulaan kunis hin jiru guyyaa 2 moo akkana. Osuma deemu arra yeroon ulaa kana ol seenu, akka nama magaalaa biroo wayii, ganda biroo wayii, akka guyyaa dheengaddaarra guyyaa kaanirra akka nama bakka biroo wayii seenee wayiitti gammadee of dhabe. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ummata keenya irra deebi'uudhaan ammas kaniinan bira kutuun taane, kaama sagalee keenyallee dhaggeeffatuu jiran, sumayyoota akkasuma kan bilaalotaa dalagachuudhaaf biyya namaa keessa deemtee, biyya adda addaa Suudii teessee, Dubaay teessee, biyya garaagaraa keessa cinqamaa, dalagaa madaamiitiin cinqamaa akkasuma taatee, bakka TikTok, bakka hin taane, bakka social mediaan kun namni ittiin dalagatees khayrii argata, namni ittiin dalagatees hamtuu argata. Osoonii fi garee kana keessatti takka garee quraanaa osoo dhaabbatan, silkii isaaniitiin earphone gurra keessa kaayyatanii, osoonii fi garee quraanaa keessa dhaabbatan, garee markazu daawati waddu'aayii keessatti obboleettii keenya Madiinaa wajjin hirmaatanii, si waliin jirra jedhanii, haga dhumaatti jedhanii. Ashaaraa bareedduu kana isiillee gargaaranii Suudii ta'anii, biyya garaagaraa keessa ta'anii, xiqqoo kan qaban darbatanii, Madrasatul Jabbaar arra bakka kanatti ashaaraa bareedduu nu argisiisanii jiran. Ammallee gara fuulduraatti akka inni fooqii ta'uuf isinii waliin jirraa jetti bara ijoolleen kun. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Fuuldureetti illee ijoolleen kun, ijoolleen waa dalagachuu of jijjiiruu biyyaa baate kun, nuti mataa keenya qofitti osoo hin jaar madrasaa bareedduu, ashaaraa bareedduu arguu barbaanna. Eega isin kanarra nu bareechitan, gara fuulduraatti illee akka inni fooqii ta'uuf isinii waliin jirra jettee hidhattee ustaazota keenyaa waliin kaate kana hedduu tokkoon galatoonfadhaa. Rabbi jazaa haa galchuuf. Rabbi jazaa haa galchuuf. Hawaasa keenya hedduu isinirraa gammadee jira. Anshee Badruu faa bira, akkasuma Shaawolii fi Shee Usmaan biratti olla kaasanii gaana dubbachiisuun gammachuma kana mee akkamitti ibsattaa yoo tahe malee, ani isaan biratti dubbachuun naaf hin danda'amu, naafillee malu. Hedduun gammadee jira. Dubartoota keenya, haawwan keenya, warra gabaa sheekii, warra Madrasul Jabbaaritti argamtan, Dadoon duraanis seenaa guddaa qabdanii, arraas seenaa seenaarra dabaltanii, ashaaraa dhala fuulduree keessanitti yoo isin deemtanillee hin dagatamne daladdanii jirtanii. Tokkittiin dhaamsinan isinii dhaamu. Wal dhageenyaami? Wal dhageenya? Tokkittiin ani isinii dhaamu, amartii yeroo quba jirtu hin beekamtu, yeroo qubarraa nama baddee beekamtii jedhanii. Eega niimaa bareedduu kana Rabbii isinii fide, adaraa amaanaa, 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 mana keessaa ciiftee, mana keessa qumbula bareedaa, uffata bareedaa uffattanii rafinaa. Gara ilmiitti yeroo ammaarraa kaase aduun isinii baatee jirti. Aduu ganamaa kana qaqqabadhaan isiniin jedha. Inshaallah jedhaa. Ilmaan barsiifachuunis, shamara barsiifachuunis, manguddoo barsiifachuunis, ofii barachuunis akka waan amma dhalattaniiti. Ilmiin kun nama bareecha, ilmiin nuura, ilmiin addunyaa akiran nama bareecha. Hin rafinaati, diin Rabbii jabaadhaan isiniin jedha. Inshaallah. Inshaallah. Mee yeroo takka gabaabsinee egaa hawaasa kana du'aa'ii gabaabduu jedheetuma asirraa gabbu'aa. Sheekkan bira dhaabbachuun nuuf hin ta'u. Isiniifillee du'aa'ii gabaabduutti kadhannee, sheekkan nu waliin dhufaniifis, miidiyaa kanaafis, obboleewwan keenyaafis, hawaasa baay'ee qilleensarraa biyya alaa ta'anillee nu dhaggeeffatu jiraniifis du'aa'ii gabaabduu irra buufna. Harka keessan ol qabadhaa, niyyaa keessan tolfadhaa. Bismillah. Rabbiin milkii ajaa'ibaatii warra wal biraa ka'e Rabbi nu haa taasisu. Hawaasa keenya nu gammachiiftanii, Rabbi isin haa gammachiisu. Yaa Rabbi, awwala badii keenya yaa Rabbi nu araaram. Aamiin jedhaame. Badii keenya hunda isaadhaa Rabbi nuuf haa araaramu. Yaa Rahmaanu, aamiin. Warra ashaaraa kana gammagarse, obboleettii keenyarraa kaasee hawaasa keenya bal'aa waan kana laffaatanii, sheekan keenya, warra akkasuma jennata keessa manni dhaabamee Rabbi isin haa taasisu. Aamin jedhime. Namni mana Rabbii ijaare mana jennata keessa ijaaramaaf jedhanii bar. Allahu Akbar. Man banaa, nama mana Rabbii gajjaare mana jennata keessa jajjaaramaaf jedhan. Manneen babbareedduu kana warra arra mana kana gajjaare, warra yaadaan itti laffa'e, warra maallaqaan itti laffa'e, warra humnaan itti laffa'e, warra manni jannata keessa dhaabame Rabbi si haa taasisu. Aamin jedhame. Warra manni jannata keessa dhaabame Rabbi si haa taasisu. Yaa Rahmaanuu kiyya, hawaasa kiyya, yaa Rabbii kiyya, ni dandeessa. Hawaasa kana laffa'e kana yoo duraan galmee ibiddaa keessa katabdee jiraatte, arra galmee warra jannataa keessa yaa Rabbati naa barreessi. Yoo duraan galmee ibiddaa keessa si katabee, isin katabee jiraate, arra galmee jannataatti Rabbiin isin haa jijjiiru. Yaa Rabbi, si kadhannee harkasitti ol qabanne, yaa Rabbi, harka keenya yaa Rabbi qullaan deebisin. Harkasitti ol qabanne, yaa Rabbi, qullaan hun deebisin. Madrasaa irraa gammanne kana, ka aalimni irraa bahu, ka mutaalimni irraa bahu, ka sheekkan gurguddaan, daa'iin gurguddaan irraa bahu Rabbi nu haa taasisu. Biqilaa keessanii, biqilaa bismillaahi, dhalli dhala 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 sanyii keessaniidha aalima ta'u Rabbi si haa taasisu. Aamin jedhime. Mana tokko tokko keessanii keessaa qaala Allahu ta'ala, qaala Rasuulullaan haa jedhamu. Aamin jedhime. Yaa Rabbii keenya si kadhannee du'aa'ii kana yaa Rabbi nu qeebale. Dubartoota keenya aalima Rabbi si haa taasisu. Haadha aalimaadha abbaa aalimaadha Rabbi si haa taasisu. Yaa Rahmaanu si kadhannee yaa Rabbi aamiin. Yaa Rahiimu si kadhannee yaa Rabbi aamiin. Yaa Rahmaanu si kadhannee yaa Rabbi aamiin. Madrasaa bareedduu argine aalimummaa ilmaan keessanii dhumnee ka arginu Rabbi nu haa taasisu. Ilmaan kee jallattee Rabbi isin haa qajeelchu. Ilmaan keessan jallatee Rabbi isin haa qajeelchu. Ilmaan dugda keessan keessaa gadaameessa keessan keessaa bahu ilmaan akka aduun kun biyya ibsetti diin islaamaatiin biyya ibsu Rabbi isin haa taasisu aamin jedhe. Namni har'a dhukkubaan bakka kana dhuftanii fayyaadhaan Rabbi isin haa galchu. Namni rakkinaan bakka kana dhuftanii durummaadhaan Rabbi si haa galchu. Namni dhibdeedhaan ol seentee fayyaa bareedaa Rabbi si haa baasu. Rakkoo yeroo dheeraa isin turtee Rabbi isin irraa haa kaasu. Baabaa kiyya Shee Ismailii yaa Rabbi umrii naa dheeresse. Umrii isaanii maatii isaanii maashii isaanii jiruu jireenya isaanii keessa barakaa yaa Rabbi naa kaa'e. Saahiba isaanii yaa Rabbi Shee Raayyaa Abbaa Maccaallee yaa Rabbi umrii keessa yaa Rabbi barakaa yaa Rabbi noo kaa'e. Saahibni isaanii guyyaa itti aanu saahibni isaanii Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaallee akka dhufuuf ni jenna Allahu Akbar. Yaa Rabbi isaanillee umurii isaanii keessa barakaa yaa Rabbi noo kaa'e. Akkasuma Sheek Badruu Shaawwalii sheekan keessummoota keenya nuu dhufanii yaa Rabbii keenya ka rizqiin barakaan diinii duniyaan dukkolseen Rabbi isin haa taasisu. Ummata deedoodhaa faana keenya duuka barakaan isin haa seenu amin jedhime. Faana keenya duukaa rizqiin duraan fagaatte barakaan duraan fagaatte isin haa dhiyaattu. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu yaa Rabbi amiin. Ilmaan biyya kanaadha aalima haafiza Rabbi nu haa taasisu. Dargaggoo keenya bismillaahi ijaazaa gamaa gamana Rabbi si haa baasu amiin jedhe. Dargaggoon keenya ganaa biyyaa yaa'uu miti biyyuma keessattuu ijaazaa gamaa gamana Rabbi si haa baasu. Manguddoo keenya waraqaa hajjiidhaa Rabbi siif haa muru. Baatii Ramadaanaatiin nagayaan Rabbi nu haa ga'u. Baatii Ramadaanaatiin nagayaan Rabbi nu haa ga'u. Baatii Ramadaanaa milkiidhaan Rabbi nu haa ga'u. Baatii Ramadaanaa ishqiidhaan Rabbi nu haa ga'u. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu aamiin. Yaa Allah Sheekh Fadluu nama Quraanaa si dura jammarsiise makfiraan haa kadhaafi ni du'anii jedhan. Yaa Rabbii kiyya ni dandeessa yaa Rabbi na araarami. Yaa Rabbii kiyya haadha wanti kun bu'uurri kun gad dhaabamee fi haadha Madiinaadhaa Firdoos ulaalaa yaa Rabbi nuu kenni. Sheekh Fadluudhaa Firdoos ulaalaa yaa Rabbi nuu kenni. Warra nurraa deeman Firdoos ulaalaa yaa Rabbi nuu yaadadhu. Nutillee guyyaa sirraa deemnu hin beeknu warra kaatimaa tole Rabbi nu haa taasisu. Inni har'a dedoo waliin nu qabee beetal haramitti Rabbi waliin nu haa qabu. Biyya du'aa min jedhi inni har'a dedoo waliin nu qabe beetal haramitti Rabbi waliin nu haa qabu. Inni har'aati waliin nu qabee bismillaahi gaaddisa arshii Rabbi waliin nu haa qabu. Haajaa keessan dhokataa mul'ataa isaa Rabbi isin haa baasu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.